Harka fuunee akkam jirtu, kabajamtoota daawwattoota Federeeshinii Kubbaa Miillaa Oromiyaa? Oolmaa guyyaa irraa waliin isinitti maana waliin tura. Taphoonni torbee afuraffaa liigii tokkoffaa Oromiyaa ramaddii caa dilbataa irraa geggeeffamanii oolaniiru. Dirree mana barumsaa sadarkaa lammaffaa irratti ganama sa'aatii 4 irratti eegaluun Geedoo fi Horroo Bulluq galchii malee qixa bahuun qabxii qooddatanii jiru. Mirkanaa Wasanaa immoo taphataa urjii taphichaa ta'uun Geedoo irraa badhaafameera. Sa'aatii 6tti immoo Baakkoo fi Luugoo gidduutti tapha adeemsifameen 1-0n Luugoon dursaa boqonnaaf bahuun, tapha boqonnaa deebiinis galchii 1-1n qixa qabxii qooddatanii jiru. Abubakar Kadir immoo taphataa urjii ta'uun Luugoo irraa badhaafameera. Isteediyeemii magaalaa Shaambuu irratti ganama sa'aatii 2 irraa eegaluun Billoo fi Silkaampaa gidduutti tapha adeemsifameen galchii malee qixa bahuun qabxii qooddatanii jiru. Har'a eegaan Silkaampaa Yitbaarak Tasfaa'uun immoo taphataa urjii ta'uun badhaafameera. Sa'aatii 4 irratti immoo gabaa jimaataa fi hojjettoota mootummaa Horroo Guduruu gidduutti tapha adeemsifameen galchii malee boqonnaaf bahuun, tapha boqonnaa boodaatiin ammoo kilabiin hojjettoota mootummaa Horroo Guduruu galchii 1-0n injifannoo isaa sadaffaa galmeessuun qabxii isaa 9n gahatee jira. Nasruu Xahaa immoo hojjettoota mootummaa Horroo Guduruu irraa taphataa urjii ta'uun badhaafameera. Sa'aatii 6 irratti Abaaboo Guduruu fi Ijaajjii gidduutti tapha adeemsifameen Ijaajjiin galchii 1-0n injifateera. Ijaajjiin hirmaannaa isaa liigii tokkoffaa Oromiyaa taphoota sadii injifatee tokko qixa bahuun qabxii 10 sassaabbatee jira. Rabbirraa Gabayyoo immoo taphataa urjii taphichaa ta'uun Ijaajjii irraa badhaafameera. Tapha xumuraa torbee afuraffaa sa'aatii 8 irratti eegaleen Sululaa Fincu'aa fi Shaambuu gidduutti adeemsifameen immoo Shaambuun galchii 1-0n dursaa boqonnaaf bahuun taphichis kanumaan goolabameera. Kilabiin kubbaa miillaa bulchiinsa magaalaa Shaambuu injifannoo isaa sadaffaan dursummaa isaa cimsatee itti fufee jira. Roobaa Birruus Shaambuurraa taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Gabaasa qindaa'eef Sanyii Cannaqaa, Shaambuurraa.